akkuma amma dura dubbanne namni afaan Oromoo barreessuu fi dubbisuu barbaadu tokko jalqaba wanni inni sirriitti beekuu qabu maali jennee qubeelee qubee afaan Oromoo guutuu guutuu beekuudha qabaa jennee akkasumatti illee qubee kanneenis qubee gurguddaa fi xixiqqaatti gargar qoodee beekuu qubeelee dachaa beekuu qabaa kanneen keessaa kamtu dubbachiiftuu kamtu dubbifamaa kana hunda sirriitti beekuu qabaa jenne jechuudha. Kanaafuu mee har'aan tana qubeelee afaan Oromoo tana wal yaadachiifna. Qubee afaan Oromooti. Qubee afaan Oromoo kana keessaa isaan amma laaluu deemnu kun qubee afaan Oromoo gurguddoodha. Qubee afaan Oromoo gurguddoodha laalla jechuudha. Haa egaa inni jalqabaa maalirraa eegallaa? Qubee haadhaa jira. Kan itti aansee baa qabna. Caa jennee yaamna. Daa ee qubee eeti. Baa gaa haa ii jaa kaa laa maa naa oo paa qaa raa saa taa uu baa waa qaa yaa fi saadha jechuudha. Qubeeleen afaan Oromoo gurguddoon haala kanaan barraa'u jechuudha. Ka jalqabaa kun A, kun Ba, Caa, Daa, Ee, Faa, Gaa, Haa, Ii, Jaa, Kaa, Laa, Maa, Naa, Oo, Paa, Qaa, Raa, Saa, Taa, Uu, Baa, Waa, Qaa, Yaa, Zaa jennaan qubeelee kanneen. Haaya qubee afaan Oromoo akkasumatti illee bifa xixiqqaatiin yeroo laallu kana fakkaata. Qubee afaan Oromoo xixiqqoo qubee afaan Oromoo xixiqqoo yookaan xixinnoo jennaani isaan kana yeroo barreessinu aan kana fakkaata, baan akkas fakkaata, taan akkas fakkaata, daa, ee, faa, gaa, haa, ii, jaa, kaa, laa, maa, naa, oo, paa, qaa, raa, saa, taa, uu, baa, waa, xaa, yaa, zaa jennaan jechuudha. Isaan kunniin qubee afaan Oromoo xixiqqoo
jenneeti yaamnaa jechuudha. Mee qubeelee kanneen yogguu takka irra deemnee dubbannaa. Qubee gurguddaa kun aadhaa, kun baadhaa, caa, daa, ee, faa, gaa, haa, ii, jaa, kaa, laa, maa, naa, oo, paa, qaa, raa, saa, taa, uu, baa, waa, dhaa, yaa, za jennaan. Qubee afaan Oromoo, qubee afaan Oromoo xixiqqoo yoo laallu kun a, baa, caa, daa, ee, faa, gaa, haa, ii, jaa, kaa, laa, maa, naa, oo, paa, qaa, raa, saa, taa, uu, baa, waa, dhaa, yaa, za jennaan. Akkas jechuudha. Kanaafuu qubeelee kanneen bifa isaanii maal akka fakkaatan dubbisuu danda'uu qabdan, bakka harkisan hundatti isaan kana beekuudha qabdan. Akkasumatti illee barreeffama keessatti isaan kana barreessuu yaaluu qabdan jechuudha. Harka keessaniinis barreessuu shaakaluudha qabdan. Sirriitti barreessuu danda'uudha qabdan. Haya waan haaraa isinitti ni jira as keessa. Ni jirtan miti? Jira. Hayyooma wanni haaraa inni jiru mi dasta? Lakki. Hayya. Haya ni dabarraa. Kanatti aansee hayya kanatti aansee qubee dachaa qubee dachaa laallaa. Qubee dachaa yookaanuu qubee cimdii jennaani. Qubee dachaa yookaanuu qubee cimdii jennaani. Qubee dachaa yookaan qubee cimdii yoo laallu inni jalqabaa chaadha. Qubee dachaa cimdii inni lammadaa dhaa jennaani. Isa sadaffaa nyaa jennaani. Kabiraa phaa jennaani. Ka itti aanu shaa jennaani. Inni biraa dhaa jennaani. Kabiraa ammallee zhaa jennaan jechuudha. Isaan kun qubeelee dachaati. Qubeelee dachaa yookaanuu cimdii jechuudha. Kun maal jaamaa? Chaa jaamee yaamamaa. Inni itti aanu kun dha. Ka itti aanu kun nyaa. Kun phaa. Akkasumatti illee kun shaa. Ka itti aanu kun tsaa fi ka itti aanu kun zhaa jaamanii jaaman. Isaan kana ammaan tana arbaa olitti qubee gurguddaan hin barreesse. Xixiqqaadhaan yoo barreessanis haaluma kanaan chaa, dhaa, nyaa, phaa, shaa, shaa,
A akkasumatti illee zhaa jettanii barreessitan jechuudha. Kana fakkaata jechuudha. Qubeen cimdii yookaan qubeen dachaa ka jedhamu jechuudha. Kan duraa chaa, dhaa, nyaa, phaa, shaa, tsaa fi zhaa jedhaman jechuudha. Isaanuma kana qubee xixiqqaadhaan yoo barreessinu chaa, dhaa, nyaa, phaa, shaa, tsaa akkasumatti illee zhaa jennaan jechuudha. Qubeelee afaan Oromoo armaan olitti haasofne kana keessaa qubeen shan dubbachiiftuu jedhamuudhaan yaamaman. Sirriin na dhageessanii qubee armaan olitti haasofne kanneen keessaa qubeen shan Barsiisa. qubee dubbachiiftuu jennaan. Qubee dubbachiiftuu warreen sagalee qaban jechuudha. Dubbachiiftuu afaan Oromoo jennaan. Qubee dubbachiiftuu afaan Oromoo jennaani. Qubee dubbachiiftuu afaan Oromoo jennaani. Isaanis qubee gurguddaadhaan yoo barreessinu A, E, I, O, dhaa fi U jennaan. Isaan kun dubbachiiftuu afaan Oromooti yookaan warreen sagalee qabanidha. Warreen sagalee qabanidha jechuudha. Inni jalqabaa Aadha, kan lammadaa Eedha, kan sadaffaa I, Oodhaa fi Uudha jechuudha. Isaan kun dubbachiiftuu afaan Oromooti. Isaan kana qubeelee xixiqqaadhaan yeroo barreessinu Aan akkuma reefu ilaalle akkana fakkaata. Een kana fakkaata. Iin kana fakkaata. Kun Oodha. Akkasumatti illee kun Uudha jechuudha. Isaan kun dubbachiiftuulee afaan Oromooti jechuudha. Dubbachiiftuulee afaan Oromooti sagalee mataa isaanii qaban jechuudha. Isaan kun sagalee of danda'e qabanii if qofaaf osoo sagalee qabaachuu osoo hin ta'in dubbifamaa biraatillee sagalee kannaniif yookaan ni sagaloomsan jechuudha. Ni sagaloomsanii waa'een kanaa kana fakkaata. Kanatti aansuudhaan haala itti dubbachiiftuu fayyadamnee sagalee adda addaa uumnuu ilaalla jechuudha. Dubbifamaa irraa haala kamiin akka sagalee adda addaa uumuu dandeenyu ilaalla jechuudha.